Tolii hordoftoota koo nagaa Waaqayyoo isinii haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii nuuf jira nagaa keenya galata Waaqayyooti. Har'as kan odeemnee itti dhufne isiniin jedhaayyee har'as irraa qofaan fi har'a immoo yoomitti afaan lamaanas baanee jira jennee har'a afaan Oromoo ittiin nagaa isin gaafatti. Kanaafuu buruuka nagaa gaafadhume akkam jirtu nagaa keessa jedhee. Akkam jirtaa nagaa fayyuma. Hordoftoota hawwii hundumti keessan jedhee. Dhuftuu akkasumas. Lakki akkasumatti hordoftoota hawwii jedhee. Hordoftoota aggootii deemee. Ammas hin taane hordoftoota hawwii jedhee. Hordoftootni hiriyoota koo yeroo hundumaan rakkadhee jira afaan barsiisee jedhee garuu afaan Oromoo keessatti ulfaa ta'e. Nagaa gaafachuu jechuun waan dandeessu maaliin godhamees maalatti waamikatti akkam barsiisu. Mabruuka ammamee hordoftoota hawwii akkam jirtu jedheen. Akkam tuuti himee. Akkam tuuti himee hordoftoota himee. Addaamti. Ani harkosh maas badamadaaf jirti. Hordoftoota hawwii akkam jirtu jedhe. Hordoftoota himee akkam tuuti. Dhugaa Waaqayyoo yeroo hundumaan qophaa koo kolfaa anoo bichaa kolfisiisamoo wantichi isin kolfisiisame jechuun an dhuguma kolfuu bichaa osoo hin taane waan tokko isheen qabattuun barbaadatu garuu hin dandeessu waanuma tokkoyyuu yuutii babbiruu. Isti hin kolfini ati seeqa kaasaa shakoo xafaa bishaan. Salazii akkam jirtu hordoftoota hawwii jedhame. Hiriyoota hawwii jedhame hiriyoota hawwii akkam jirtu nagaa keessan jedhe. Hiriyoota hawwii jedhe. Hiriyoota hawwii jedhe. Har'aaf dhugaa Waaqayyoo waaqa bareedaa kolfaa. Mabruuka. Ikabdan daanchi deemaa. Mindilaba. Si hiriyoota hawwii jedhe hordoftoota jechuudha maatii baay'ee hin qabne hordoftoota jechuun dandeenya ammaa fi Asirratti shipping. Okkoo ትንሽ አጠር አጠር ያሉ hordoftoota hawwii jedhame. hordoftoota hawwii አዲስ እኮ ነው። እኔ ያልኩሽ እኮ ብቻሽ እኮ አይደለም ያልሽው። እኔ እኮ አብሬ እኮ ያልኩሽ ነው። አሁን ገና ያልኩሽ ነው። እስቲ hordoftoota hawwii jedhe. hordoftoota hawwii ነው። እኔ ዛሬ አልቻልኩም በልበል። ዝቅ በጣም ረሳ እንዴ hiriyoota hawwii jedhe. hiriyoota hawwii ወደ ታውቆሽ ነው ልሻል ወላ ውቅ አይደለም እንዴ እንዴ ይሄ ጆካ አይከብድም። መንፈስ እስቲ hiriyoota hawwii ባጭሩ እስቲ hawwii hiriyoota ያው akkasum jedhame ammas hiriyoota akkam jirtu nagaa keessa jedhamush akkam jirti nagaa keessanii hundumti keessanii sabskraayibii sheerii nuuf godha isin jaalanna argitanii qa ከራስ እሺ ሰላም ባችሁ ሲባማኛሽ እንዴ ሁለት ነው ግን እንደዚህ ካብልሻል መብሩካስት ሰላም እንዴት ናቸው? ሰላም ናቸው ወይ? በጣም ነው ያሳቀኝ ወላሂ በጣም ከባድ ነው። እኔ መማር ተናገሩት ነገር በጣም ይከብዳል ማለት ነው። እና መማር እንችላለን ገባሽ? አዎ መማር እንችላለን ግን መማር እንችላለን። አሁን እንደዚህ በጣም ተደጋጋሚ መረጃ አድርጌ እኔ በደንብ በወረቀት ጽፌ ከዛ በኋላ ወደዚህ ስመጣ በቀጥታ ለማለት ማለት ነው። እና እኔ መማር እፈልጋለሁ። ያው እናንተ እስቲ እኔ ማስተምረኝ ያው አንዳንዴ እኮ አጠን እንችላለን ማስተማር እንችላለን ማሳየት እንችላለን ገባሽ? እሱን ወጨናነቀ እንዴት እና አባራታቱ ኢንሻአላህ። ስለዚህ ሼር ሰብስክራይብ አድርጉ ሳኩ በጣም እና akkasittiin kolfariyoota koo yimee akkamittiin barsiisa sirriitti akkasitti waraqata irratti akkasitti barsiisuu wayyaanatti fakkaata. Isin amma gada keessan dubarreessa isin jiran asiin kabanyaayyee sabiskaraayib ishee nu godha jajjabeessu ishee